Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, everybody in the world. Everybody stay speaking a different language from the world, so you have to listen to me, you have to know me. As in I'm joking. So sometimes you are enjoying yourselves to get in a better life. So I want to today and travel to Roma and I get in a better life. So also it's not my first day to go to Roma. I was in more than 3, 4 times, but I am not just like today excited to get in this opportunity for go to Roma and to get in also refresh your mind, just to get in something for visiting. And also, so it's very nice day. I think I hope to get in the better life. I hope to get in nice day to enjoy for the Roma. So and the guys in any places from the world and to know what I'm talking is a different thing. But today is I can't understand. I forget in a long time. It's my native language and also it's my own language. The one I say for everybody is where I was born is my mother tongue. Is I forget to talking and all. Guys, the reality, what do you think about me is to forget into my own language by between 4 years. So when some people is they come in Europe, in some of the places from the world, it says we forget it on our own language. So today I'm also just like that, just like that. So I'm not speaking by my own Latif, my own language to in mother tongue. What I say about this is don't be judge me because of that's the way lots of the people is can use it in any places I can see from the world is they're making their own languages to become broken and forgotten, and they're using to also the others people and something the different. So when I say about this is I'm joking. I know I'm speaking very good my own languages and I won't try to say something is. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qalbiin qoricha taphachuutti hin jira. Enjoying jechu jira. So sirriitti hin qallada. Ani afaan Oromoo beekuu bira kuteetti itti dhuufa. Karaa biraatiinis gisee akkana isin enjoy isin godhumaa fi warra takka takkaa jira. Awurooppaa fi Ameerikaa biyya adda addaa keessa jiraatanii amata 20 30 qaba biyya jiraatanii eega deeman booda gisee biyya kan dhufan amata 4 amata 5 ni irraanfatan, afaan isaanii ni irraanfanne jedhanii mi'eessan jallisan jechuu barbaadeeti. So sirraa mul'ataa, sirraa fokkotaa. Everybody, namni hundinuu kan bakka hunda jiraatu afaan isaa jechuun afaan haadha isaati, afaan dachii isaati, afaan biyya isaati. It is hedduu gaariidha jeeti yaadaan traveling godhu jira. Irraan tana daba karaan deemu jira, amnatti hin jira, Roomaan gahuuf deema. Humna isaa 8 qaba, ganama isaa 5tti manarraa bahe. Amma gaawwan akkuma agartan kanatti guyyaarraa sa'a 7:34 akkana deemu jira. It's very nice day and very guyyaa gaarii hedduu natti tolee jira. Alhamdulillah, viidiyoo ajaa'ibaatiin isiniif qopheessuu yaadee jira. Bitiin ani jiraadhu, Hararitti jiraadhu, it's everything is I'm excited, hedduu itti gammachuun qaba. Alhamdulillah, galanni kan isaati. Warri na jaalattanii fi warri gartee na kabajan, warri gartee channel kiyya hordoftanis galatoomaa isin jecha. Akkuma duraan baratanitti like, subscribe godhuun dagatinaa. Warri channel kanatti haaraa taatan kan jirtan isin jiraatte viidiyoo kiyya kana subscribe godhuudhaan viidiyoolee adda addaa akkaan isin dhiheessu, viidiyoolee babbareedduu, viidiyoolee das nama gootu, wanni nama harkiftu. So wanni yeroo hedduu viidiyoo dhiyeessuu hin dandeenyee fi reality yoo natti himee kan barbaadu taate, it is one thing. Wanni sababni isaatis nan hojjedha. Hojii malee jiraachuun hin danda'amu. Biyya fedhe keessa yoo jiraatte, Ameerikaas bakka feete, wanni hojii qabu jechaaf hojii tiyyaa hojii gizeeniif wal daangeessuu dhaqqabee, gizeeniif freedom, gizeeniif gartee yeroo boqonnaa dhabe viidiyoo duubuu hin danda'u. Sanichaafuu dhiifama naa godha. Har'a ammoo garuu guyyaan isinii qophaa'ee traveling godhaa oola guyyaa guutuu hanqaan danda'u isiniif hin duuba. Karaa bareedaa magaalaaleen dhaqee magaalaa isaanii akkasumatti wanni tolaan isinii godha. Ammoo garuu gantuma kiyya keessa hin jira, area kiyya keessa akka baabuma kiyya hin jira. Gara magaalaa guddootti hin deeme, achirraa baasa fudhachuuf deema. Du'ainaaf godhamee isin hundinuu bakka jirtanitti waan ta'e isin kana dhaabbadhaa. Sagantaa ajaa'ibaati sagantaan isinii qabuun haala kanaan deemaa jirra. Tireena keessaan jira, arguu dandeessan, haalaan itti jiru isinin garsiisa, rakkoon qabu. Laaluu dandeessan, hunoo akkana fakkaatti karaan deemu jiru. Laala, enjoy jaa. It's very nice time. It's an opportunity to get in just like that. Guyyaa chance akkanaa qaban kana waan akkana kana hojjechuun bareedaa natti fakkaata. So it's very nice. Tireena keessaan jira. Oomatiyyaan jira, naafi borsaan kiyyaa sun akkana jira. Tireenni gaara keessa seenee isin agarsiisu gisee gaara keessa seenee bakka deemu jiru. Sorry. Mana amma isiniif mul'ata natti fakkaata. Bakka deemaa jiru ni mul'isa. Okay. Kana fakkaata haalli keessa jirru. Haala kanaan deemaa jirra, gamasisii arguu feetan akkana fakkaatti. Harka. Wow. Okay. Akkana fakkaatti. Ibidee gaara sadii walitti deemna gaa, turtii gaarii isin jannaa. Tireena keessa jirra, obboleeyyan keenya, baabaa baabaa, akkana fakkaatti dubbiin jib jennee jirra. Galatooma, subscribe godhuu dagatina.